دبين يبقى عزتي أشوفها أنبوينا وتتكلم فيدوان ولو ما نشوفني بونا وما نشوفه بونا ما نشوفان ما نسمرتي وجما نشوفني بانان anyways nama hedduu qubatti laachuu jira michootana nasraa ijoollee nasirraa hedduun nagaa fatee waa michootana allabaabasiisii hedduu zannaacidha nama hedduun naan jee baata way kalaasoo keenya yoo harakaasa godhe gurraa muraari diyaaspoora hundaa jaalataa ስትወጣ አሁን ለወጣ ነው አልሬዲ በቃ ጨርሰናል እኮ ቆይ ነስራን እንዳመጣው ሸኝቻት ነው የምመጣው ማጀር ደርሰቆይ ማጀር ደርሰ ተብርትጉት علي رفشا خلنيتو بقى يو اس مون دافيس قال انا مقوم على ماس درامي فهمني جرا ونين ام فهمي جري لمن قرا كصاحبتان اكسي غلي غزيتان اورممت هرياتان اكا والغرغارن اكا خناچ جاللتي برا دمي برا كنجر خنا فهمني وانس نونجه تروك اندرستاند غوني اما فديتenya minyot wanja fadintenya rabbi duganu gode jari lamanu akka wal fudan duay gode male wan kan fahamne ananis ninjale بس جواب صح هذا المره جواب صح دومي بر نقول دو دادا كانو راني وي ለሁሉም ነገር አመሰግናሻለሁ ገረፉ ድረት ሊያት ሳሂባ የወኔ ብራጅራት ተረቢ ቢኻ ለመናማቶ ኮፍንጭን ቀሚን ሐቢብቲ ደለጋ አንተይጥፉፊ ቢከበር ባዴት ያስብረን ጅራ ገቡ ይፍራ እንጆይ ጎዲ ረፊ ሐቢብቲ ማቲን ከያሲን ደገያና ገቡ ድፍቴ ኪሲንጊ ጎሩ ጅርቲማ ገቡት ያመገና ሲር ኪሲንጊ ለጣለጣ ወልቲ no dufan family dage hojjirta ganani wana tisla dubbachu qabdu wan to ko surane gamu as duranu dubbachu nimalla nasra dubbata gabui ana dubbata دبين يبقى عزتي أشوفها أنبوينا وتتكلم فيدوان ولو ما نشوفني بونا وما نشوفه ما نشوفان ما نسمرتي وجما نشوفني بانان anyways nama hedduu qubatti laachuu jira michootana nasraa ijoollee nasirraa hedduun nagaa fatee waa michootana allabaabasiisii hedduu zannaacidha nama hedduun naan jee baata way kalaasoo keenya yoo harakaasa godhe gurraa muraari diyaaspoora hundaa jaalataa ስትወጣ አሁን ለወጣ ነው አልሬዲ በቃ ጨርሰናል እኮ ቆይ ነስራን እንዳመጣው ሸኝቻት ነው የምመጣው ማጀር ደርሰ ተብርትጉት علي رفشا خلنيتو بقى يو اس بقى سيجيسيني ديماتي مرتقوتو وانسرتقوتو فانا سياتول بقى نجيتي بقى والله أكفوتو بربانا أكفوتو بربانا نوتي فدين كينيا سني فدين كينيا بيخ أنا بيجي بيخايز يسوق نملي والفونا برا ما والفونا تقول أكو ما تفوتو فينا نوتي جواب عدت فدين كينيا سني مرتي سمعين إيه وزيكا مالتنا ما ترجي كونه جن ملسلت عقوتي على إيه ما إيه ملسلت قلتو نماسيكا تجرا إيه عقوتي على قماشو تي قلتو قماشو نسكبا والله مو هي تناوف كل شيء ملسلت إيش مو برازا يوغا جرتو إيمي في قمانا يوم قلت لي أسمت تتي أينو مكان سانا بفلاهمي قماشو سامرينا نغرغاري ولا كيسين سبي روزا نغرغارا مجي سراني كبدني سنونتي مانا خنا خيسا نمني هيدو فاميلين كي يجراني بر مورتي والله مي قماشون إلا ما نعرفه يعني من يتقفى نقر تناقر كون يندي قماشون أكي صاحبي أكي صاحبنا إليني خليني حكي ماليني ما أنا تيو يرم تسيب بوداس إليني خليني سنجل شيء تخاتك برس كنا لكب ستكبر يساجرا قماشو مي مرتقوتو من قدو دفو جراتي جرجرين أمي adeerasiitii dhufu jira أديريش يا أرجان جرا قماشو adeerasiitii dhufu jira adeera kiyyeette قماشو ديبي بر صدركا سمعتو كي كوي No, I normal. ويلكم قماشو አጎቴ ቢሆንም ወጣት ነው ይረዳኛል በርግጥ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
Hundi keessan Soddaa Assalamu welcome. warahmatullahi wabarakatuh. baga nagaan nu eeddanii hundi keessan iyyuun isiniin jira. Dabalatee Nasraas egaa hollaadha. Anaaf siin tarii nama sirriitti walitti dhiyaatu. Diaspora naatileen Yaas akkasuma waan gumaan akkasii. irraa kafaluuf akka yaadne garuu. Khayru khayraat inshaallah. Khayr inshallah yaa. Murtii akkami silaa Guma nagaa. maal ta'e mootii? Homa awaan addaa wallahi dura salaam alaikum sinjeetin itti aansee nagaas gaafadhee. Waalaikum salaam. Anaaf kananiin hamiidiyaatti dhufnee amma malee turee jira saahiba. Jiris walumaan jirra ogaa isin direedhaa finfinnee dhuftee diree xiyyaaratiin fuudha. Saahiba namni kun saahiba dhalaaf dhiirtee nima jiran sigalee obboleeyyan waliin ta'a Oromummaa, Islaamummaa. Waa hedduu afaan tokko dubbannaa walii galaa sigalee. Dhiyoo tana akkuma wallahi itillee yaadnee miti. Tiktaak irratti osoo ta'utu jirru inni ishee agarra ol naqee wajjumaa soinee mee boru isii fidi midhaan akka carraa ta'ee diree dhaarraa dhufu jirti. Ganama niin dhufaa itti maratti ganama wal agarree murtii wajjin agartan hayyee ganama wajjin wal agarree diree xiyyaaraatti fuunee achi geessinee waan ishee hunda meeshaa midhaan keenyaa fi hojii taa'unnee laaqana nyaannee akkuma qoosatti welkan baga gara finfinnee dhufte midhaan jennee poostu goonaa namni hundi walirraa bareeddan maal jedhanii poostu godhan. Nuti wal fuunee hin jenne, wal fuudhuu deemna hin jenne, jaalalleedha hin jenne, wooma tokko hin jenne si galee garuu ajandaa akka ta'u numaan beekaanis. As keessatti tilmaameetumaan beekee lafa kaa'ee itti deeme waa miti anaaf waa miti. Egaa dubbiin tun hawwinaani akka maatii ishii bira geessee fi haayiluu dostee heerumtaa maal jedhanii maatiin ishii dawwadanii. Natti himtee noo kan normaali bar viidiyoo takka waan dalagee anaaf kan akkana jee waan dhumu jeetiin guyyaa kanallee hojjaa soinee ture hojjuma ollee. Suuraan guyyaa irraa poosti godhe irrattu wanni kun dhugaadha osoo dhugaa ta'e gaarii ture garuu dhugaa miti maal jeetiin poosti godhe namni hundi ni argaa wanni haaraan hin jiru ture. Qananiin garuu intala nagaatii waca kanas hin beeytu nama suuta nama dubbatullee nan dhiibeen yeroo walitti dhaabdee nama afaan Oromootu dubbatu hin dandeenye ni beeytanii gizee waa itti ulfaate. Namni ishee hubatu nama hedduu miti nama waa xiqqaa nama qananiin ni hubadha ogaa ishiin aarteen hin beekaa. Gana gizee ishiin dhaabu deemtu ni beekaa malee ishii bareetiin jira waan ta'eef haaraa godhanii wanni isaan irraa laban kun dubbiin gama kiyyaan dhuftuun isa jandaan ni hubama gizee hedduudha. Yauga jechuun ajandaa kireetaraa miti nuti illee as keessa buute qananii ni uumaa miti. Amannee seennee wanni jaalalaa fi yookaan immoo qubeellaa Taap godhaa jiru guys family. wanti akkasii nu bira hin turre nama asirra jiru kana dabalatee warra kana dura sii bilbanii gaafatanis hundi akka hubataniif wanni hin barbaadu. Anaaf qananii iddoo inni jiru jaalala obbolummaa ta'u Oromummaatii fi tanamummaa wal beekumsaati. Kanarraa hafe wanni biraan jiru. Even bara guyyaa kana waliin turree viidiyoo waraabnee viidiyoo kana makiinaa kasteenyee waraabnee qananii fe'an haga ammaa piraankisin godhuu turre. Namni hedduun hin amanne namni waa beeku hin amanne waan kana duraan nuyi namoota tokko akkanumatti yaada ofiitiin deemutu garasitti hubatee maatiifatti bilbilee waan akkanaa godhe saniif dhiifama jennee qananiin waan gootiin qabdu anis waan hin godhe qabaadde osoo ta'e walumaa galleetuma goonee haa ta'uti ijoon tun naggaadeedha online shopping dalaydii akka dhiiran laffaatee jiraatte mana saayisii kanallee uwwisanii fi yoo nama bira ga'ee meeshaaleen isin haaraan fiddee nama biraan gaatti kun nama bira ga'eef gurgurattii jiraatte kanuma yaadne itti seenne naaf isin jalqaba amma as jirti waan ta'eef. Inumaa waan hin jeen Instagramaa fi TikTok irratti yeroo hedduu haalaan aktiividha ishiin sumni akkaawuntii sunillee hedduu nama biraan ga'uuf nama 100 takka nama 200 nama 200 amma garuu akka durii miti wanti ta'eef jira kanallee ni yaadne herreega goone Facebook fayyadam ta'ee Facebook irra namni keenya haalan jira achirra sirraa bitatanii kootu Facebook illee siif wanni goone maal fayyadamtu guyyaa sadii keessatti hedduu malee namni illee follow godheeni wanni godhee kanuma kana malee wanni biraa wanni haaraan hin jiru yoo badiin jiraatte dhiifama. Ayyee buleessa koo tole dhugaa dubbachuu taanaan yaada kee nan hubadha tarii atis ta'ee qananiin anaaf tokko dhugaa dubbachuu taanaani haa ta'u malee qananiin akkumatti argite akkumatti itti dhiyaattee argite ammallee daa'imummaan isiin jira nama yeroo dubbatullee suuta dubbatu nama yoo deemullee suuta deemu
beektaa intalli dubaraa gaafa waan takka xiqqoo naate gara biraatti yaada. Isiinis waan kana ofirraa buusuudhaa fi hedduu gaaffii guddaa itti ta'a. Namni keenya immoo waan xiqqoo yeroo argatee jedhee sooshaal miidiyaa kanarratti akka baay'ee waan si dhibu waan uummata keenyaaf hin galle tokkoon akka dhuunfaa kiyyaatti anamma murtii guutuu jechuunis naman baay'ee dinqisiifadhuun naman baay'ee jaalladhu keessaa isa tokko. Kananiin immoo beetasaba nuti maatii tokko dhugaa dubbachuu taanaanii yookaan hiriyaa isa fagoo miti maatiidhuma tokko keessaa nama burqee dalagaa siinirra jirtullee akka maatiin achi jirullee dirdaawaa hunda nama quba qabuudhaanii. Garuu wantoonni amma fakkeenyaa fi atii fi kananiin wal biratti argamuuni tokko kan gaaffii uummatatti ta'ee inni guddaan barreeffamaa jiru. Wantoota ajandaa jedhanii gaa miidiyaa kanarraa asiifachi fiffiigu kana kan gaaffii guddaa mucaatti ta'ellee tarii maatiin immoo akkuma isin beektanu maatiin wama xiqqoo isii akkamitti nu dhoksitee dudduubaa wanni kun ta'a. Gaafa jedhan gaaffii itti ta'a. Namootaa fi daldala miidiyaati. Garuu maatiin nuti keessaa dhalanne immoo maatiin nuti keessaa guddanne waan kana akka dhugaatti ilaalan. Isin lammanii fi akka hiriyaati gwaadeenyaa jechuu yookaan namni tokko akka hiriyaatti gaafa walitti dhufee ati jajjabeessuudhaafis haa ta'u wal jaallattaniitiifis haa ta'u iccitii isin gidduu jiru dhugaa dubbachuu taanaanii rabbi qofa beekaa. Yoo fuudha ta'e Oromoon gaafa fuutu akka aadaa naannoo Jimmaattis ta'e Hararistis ta'e aadaan Oromoon aadaa qaba, deemsa qaba, safuu qaba. Manguddoo ergatee gaafa intala tokko jaallatee jedhe maatii isiitti ibsee seera sana xumuree gaafa nikaa godhatee jedhe kaayisaati akka barbaade wajjin ta'uuf mirga guutuu qaba. Kuni aadaa naannoo keenyatti beekamaadha. Akka naannoo Hararittis Harargeettis kun wama jiru gara seera Islaamaatiinis. Tarii obboleettii kan koo kana wanni qalbii cabsu wanni itti dhaga'ame dhugaa dubbachuu taanaanii maatiin aktarii namoonni har'a akkasitti asitti ilaaltan kuni kananii jechuun nama maatii guddaa keessaa dhalate nama uqsum billaa alaazim maal jedhee isiniif haa ibsu. Badiin xiqqoon tokko argamnaanii namaan iddee guddaa nama maqaan jaraa guddaadha. Kanaafii gaaffii keessa galee yaada itti ta'e ati samma yaada keessaa bahe namni footoo wajjin ka'uun dhimma dalagaatiif walitti dhufee wajjiniin deemuun sin fuudhaa na fuuteen immoo inni ajandaa biraati. Akka obboleessi koo jedhetti erga obbolummaadhaaf waa'ee dhimma dalagaatiif walitti dhuftanii waa tokko atis miira kana keessaa bahitii yoo wal fuutanis immoo isin lachuu ilmaan Oromooti. Isin feena, isin jaalanna. Atis keenya, innis keenya. Rakkoon qabu. Karaa seera qabeessaan karaa maatiin hundi beekuun akkasitti hubadhaa fi kanaafi miira keessa galtee jirti. Galatoomii obboleessa koo atis bira dhaabattee jajjabeessuudhaaf waan kana immoo dhuftee ifa gochuudhaaf ulfaadhuun siin jedha. Maayif namni tokko nama hojiirra jiru tokko gargaara.